Kabajamtoota dhaggeeffattoota firmaattoota Hooppi chaanaalii Itoophiyaa nagaaniif araarri Waaqayyoo isiniif baay'ate har'a kan geessan akkam jirtu. Waaqa keenyaaf galannaa ta'u. Kun qo'annaa macaafa qulqulluu torbanitti yeroo kana isiniif dhiyaatudha. Nu faana bu'aa macaafa qulqulluu keessan banachuudhaan Qolaasaayis boqonnaa 4:7 kaasnee qayyabannaa keenya guyyaa irraa itti fufna. Nu waliin qayyabannaa keessan akka itti fuftan abdii guddaa qabna. Amma qorannaa keenya jalqabuudhaaf tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 5 lakkoofsa 18 ergan dubbisee booda asii karaa obboleettii keenya aannanee kadhannii nuuf ta'a. Sanaan booda qorannaa keenya itti fufna jechuudha. Tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irraa waan hundumaatti Waaqayyoon galateeffadhaa. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos kana gochuu keessan in fedhaa nuun jedha. Ayyaanni Waaqayyoon wajjin haa ta'u. Galataaf ulfinaan fuula teessoo ayyaana keetti dhiyaanna Waaqa keenya, gaarummaa kee, gargaarsa kee, eegumsa kee, amanamummaa kee, tola kee, jaalalati nutti agarsiifte hundumaaf garaan keenya guddaa sitti boqota. Sabaayee gaarummaa kee, sadinqisiisaa jaalala kee hundumaaf bara baraan galanni ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Abbaa keenya jiraadhaa jettee jiraachuu keenyaaf haala waan nu mijeessiteef bakka faanni miila keenyaa ga'e hunda nu waliin naquudhaan turtii nuti qabaanne hundumaa keessatti illee nu wajjin waan taateef galataa addaa siif dhiyeessinaa maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Amma sa'aatii kana immoo dura kee jirra. Akkuma kaleessa dheengadda nu wajjin taate yeroo hojii kee hojjennu keessatti milkaa'insa nuuf laatte hafuura qulqulluu gidduu keenyatti dhangalaasuudhaanis mallattoo nu wajjin jiraachuu keetii mul'iste. Ammas si barbaanna gidduu keenyatti argamuudhaan sadadhabaa humna keenyatti danda'a humna kee dabalte hojii keessa qulqulluu nu wajjin akka hojjettuuf hadaraa jaalala kee haa ta'u. Abbaa keenyaa yooti nu wajjin jiraachuudhaaf ati akkasumaan mul'achuun keenya argamuun keenya waa hin baasu. Nun dubbachuu keenya irra yaa Waaqayyo gaaddidduun kee hojii guddaa hojjechuu danda'a. Si gaafanna jaarsa barootaa gidduu keenyatti argamuudhaan hafuura kee nu gidduutti dhangalaastee humna kee gidduu keenyatti dhangalaasuudhaan dubbii kee isa ifatee nama qajeelchuu dubbii kee isa karaa dhugaa namatti agarsiisu tokko tokko keenyatti akka agarsiiftu hadaraa jaalala kee haa ta'u. Amma yeroo kana ergaa sagalee keetii yeroo saaqqannu gurra dhaggeeffattoota keenya akka saattu yeroo addanaa yaa Waaqayyo macaafni qulqulluun banamu dhugaan sagalee dubbii keetii yommuu yaa Waaqayyo isaaniif dubbifamuuf jedhutti gurra dhaggeeffattoota kanaa bante isaanis dhaga'anii yaa Waaqayyo ittiin jiraachuu akka danda'aniif gargaarsa addaatiin gara ijoollee keetii dhaquun jaalala kee haa ta'u. Ayyaana kee nuuf baay'isii hojii kana keessatti milkaa'insa argannee dhumarratti akka si galateeffannu nu gargaari. Yeroo qabaannu hundumaa keessatti ulfina kee jiraannu nu wajjin ta'e maqaa gooftaa Yesuusiin. Ayyaati Waaqayyo isa eebbisu. Egaa qorannaa keenya ittiin fufna. Qorannaa keenya guyyaa har'aatiif iddoo kanatti waliin qorachuudhaaf iddoo kanatti kan argamne obboleessi keenyi Fayyeeraa Mulunaati. Itti aansuudhaan obboleettii keenya Siistar Aannanee Bal'inaati. Itti aansuudhaan obboleessa keenya Malkaamuu Tolinaati. An Masarat Amansiisaan jedhama. Egaa qorannaa keenya torbanoota adda addaatiif mata duree guddaa waaqaa fi lafa walitti tokkoomsuu, walitti firoomsuu, walitti fiduu amala isaaniitiin wal fakkaachuu akka isaan qaban mata duree guddaa kanarratti kan nuti mari'achaa turre. Mata duree kana wajjin kan wal fakkaatu kitaabota lamatu filatamee ture. Macaafa Filiphisiisii fi kan Qolaasaayis jechuudha. Ergaawwan Phaawulos erge gara warra Filiphisiis gara warra Qolaasaayisitti kan jedhudha. Kanaatiif qorannaa keenya kanarra turre. Amma kutaa 13 geenye jirra. Kutaa 13 kunis akkuma jedhu waan Waaqayyoo akka itti hojjettu barbaadu hojjedhu. Waan Waaqayyoo akka itti hojjettu barbaadu hojjedhu. Waaqayyoo waan nuti hojjennu barbaadutu jira. Wantoota Waaqayyoo akka nuti hojjennu barbaadu maal inni? Dhumarratti Qolaasaayis boqonnaa 4:7-18 xumuraa jirra. Xumura kanarratti egaa waan Waaqayyo anaaf isinirraa barbaadutu nuuf kennamee jira jechuudha. Xalayaan kun Qolaasaayis gara dhumaarratti xalayaasaa yeroo barreessu Phaawulos
gara waldaa Laadooqiyaarree akka dhaqu xalayaan kun affeerraa godheera jechuudha. Waldaa Laadooqiyaafis dabalataan akka inni deemu. Waldaa Laadooqiyaa jechuun akka bara amma keessa jirrutti jechuudha. Amaloota waldaa Laadooqiyaa bara amma jiran waldaa Laadooqiyaa jechuudha. Kanaatiif ergaan kun anaaf isin ilaala. Bara sana keessa waan jirruuf jechuudha. Waldaa gara ishee torbaffaadha. Kanaatiif waa hedduu akka nuti hubanne tokko kaasnee akka hubachaa turre abdii guddaan qaba jechuudha. Keessattuu waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haala gaariidhaan qorannaa keenya macaafa Filiippisos Qolaasaayis keessatti waa'ee gooftaa keenya Yesuus sirriitti hubanneera. Akkuma kana gahee waldaan kiristaanaa biyya lafaa kana keessatti qabdu gahee akkamii akka isheen tokkummaan ishee jabaachuu akka inni jiraatu. Yoo tokkummaa qabaatte waldaan humna guddaa akka isheen qabaattu. Amala gaarii akka isheen calaqqisiistu waldaan kiristaanaa biyya lafaa keessa jirtu kun jechuudha. Yoo kana goote gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin hariiroo cimaa akka isheen qabaattu akkuma kana waldaan kiristaanaa akkuma kana hojii ishee hojjechaa yeroo isheen deemtu seexanni immoo kana gufachiisuudhaaf hojii isaa akka inni hojjetu beekuun nu barbaachisaa jechuudha. Kana hundumaa immoo kan nuti mo'achuu dandeenyu gufannaa seexanni kaa'u kana kan nuti mo'achuu dandeenyu gargaarsa hafuura qulqulluutiin. Maqaa waaqa keenya kan galateeffame haa ta'u. Humna kan nuuf kennu mo'icha kan nuuf kennu hafuura qulqulluudha jechuudha. Ilmaan isaatiif ijoollee isaatiif warra lallaba kanatti bobba'anii jiraniif waaqayyoo hafuura qulqulluu kenneefiitu akka isaan qorumsa isaanitti dhufu keessaa oolaniif injifannoo akka isaan argataniif waldaan akka isheen guddattuuf kana hundumaa gooftaan keenya karaa addaatiin nu gargaare kutaawwan kana hundumaa ilaalaa turre jechuudha. Amma gaa xumuratti jirra. Qolaasaayis gara xumuraatti finneerra. Qolaasaayis irratti gaa yeroo Qolaasaayisiif barreessu akkuma kana waldaa Laadooqiyaafitiifis akka inni ergamee jiru inni ilaalla jechuudha qorannaa keenyatti. Egaa xumurarratti oduu gammachiisaa karaa Yesuus nuuf kenname qooduu akka nuti qabaannu. Karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos oduu gammachiisaan nuuf kennameera. Sana maal gochuu qabna? Qooduutu nurra jiraata. Akkuma kana hariiroon keenya jabaatee itti fufuun akka irra jiraatu akka addaan hin cinne inni hubannaa guyyaa har'aa Yesuus keessatti immoo guutuu ta'iitii dhaabbadhu nuun jedhee gorsa ajaa'ibaa nuuf kennaa. Inni gara xumuraatti jiru waaqayyoof jiraadhaa nuun jedha waan ta'eedhaafi mee qabxiilee kana tokko tokkoon hin ilaalla. Oduu gammachiisaa karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nuuf kenname qooduu qabna kan jedhu karaa obboleessa keenya Fayyeeraa kan ilaalu ta'a. Akkasumas obboleessi keenyi Malkaamuun itti fufuudhaan wal harkaa fuudhanii walitti hidhamanii turuu yookaan immoo hariiroo addaan hin jenne akka nuti qabaachuun qabnu Qolaasaayis boqonnaa 4 egaa lakkoofsa 7 kaasnee tartiiba isaanii eeggatanii kan nu qorachiisan ta'u nu immoo jala buunee macaafa qulqulluu keenya qabannee walii wajjin qorachaa gaaffii fi yaadni yoo jiraate immoo karaa lakkoofsota waldaa televizyiinii irra jiraniin nuun ga'uu dandeessu jechuudha. Itti fufu obboloonni keenya. Tole waaqayyo abbaa keenya guddisnee galateeffannaa. Egaa kitaaba qulqulluu keessatti waa'ee fayyina keenya akkasumas fayyina arganne kana yookiin immoo oduu gammachiisaa nuti qabannee abdii keenyatti gammadaa ittiin biyya lafaa kana keessa jiraannu kana namoota birootiif qooduu akka qabnu Kiristoos irraa bartoota irraa Phaawulos fa'arraa fi hiriyoota Phaawulos wajjiniin hojii waaqayyoo kan hojjechuu keessatti hirmaatan irraa waan baay'ee barreerra jechuudha. Kanaaf nuti sarara oduu gammachiisaa qooduu keessatti barumsi guddaan nuti argannu waan baay'eetu jira. Akkasumas karaa lama barumsa guddaa arganna. Tokkoffaa hojjettoota Kiristoos ta'anii tajaajiltoota Kiristoos ta'anii gaafa oduu gammachiisaa kana qooduudhaaf adeeman jireenya hafuura isaanii baay'ee eebbifamaa fi baay'ee guddachaa fi fayyinni isaanii caalatti mirkaneeffamaa ta'uusaa mirkaneeffachaa deemaa turan isaan jechuudha. Karaa biraatiin foonitti miidhamaa hafuuratti immoo eebbifamaa guddachaa akka isaan adeeman. Kana jechuun seexanni namoonni foonitti akka miidhaman kan inni taasisu maaliif tokkoffaa waaqayyotti akka gunguman lammaffaa hojicha immoo haaranii yookiin wanticha waan dhabaniif miira hin barbaachifne keessa galanii hojicha addaan akka kutan barbaadetu seexanni yeroo hundumaa karaa foonii nama rakkisuu barbaada jechuudha. Kanaaf nuti garuu kana keessatti wanti guddaan nuti barachuu qabnu Phaawulos fakkeenya guddaa
nu ta'eera waa'ee Phaawulos waan baay'ee ilaalleerra. Phaawulos fakkeenyaaf reebichi qaama foonii kan irra ga'e hojicha akka adda adda dhaabuu fi manadhaa keessatti kan inni hidhameef hojicha akka addaan kutuu fi hojicha immoo kan addaan hin kunne yoo ta'e immoo dirmammoon reebicha inni reebamee isarra jira. Isarraa hin banne jechuudha. Kanaaf yeroo hundumayyuu utuun siif hojjedhu jedhee waaqayyo irratti komii akka dhiyeessu barbaadetu ajandaan seexanaa inni guddaan jechuudha. Kanaaf inni garuu waa'ee dhimma foon isaatiin miidhamuu isaa yaadaa jiru osoo hin taane kaayyoo isaa beekaa gara kaayyoo isaa ilaaluudhaan waan gochuu qabu duwwaarratti xiyyeeffate jechuudha. Kanaaf isarraa kana sirriitti barachuu qabna jechuudha. Keessumaa Phaawulos magaalota Qorontosii fi Efisoon keessatti baay'ee adeemee lallabaa ture jechuudha. Akkasumas magaalota Qorontosii fi Efisoon duwwaa yoo osoo hin taane amma lafarra jiraachaa turetti waliigala ammam deeme jedha ragaan yeroo dhiyeessu gara maalii 13,000 fi 400 akka inni adeeme ragaa ka'a. Kana gara kiiloomeetiraatti gaafa jijjiiru naannoo maaliin tokko kiiloomeetira tokko tuqaa 6 ta'a. Kanaaf kana yoo baay'isne 13,400 baay'isu tokko tuqaa 6 kana yoo baay'isne naannoo kiiloomeetira meeqa deeme jechuudha? Naannoo kiiloomeetira 21,440 fi 40 deeme jechuudha. Kiiloomeetira amma kana deemee wangeela lallabaa ture jechuudha. Kanarraa maal barraa? Oduu gammachiisaa waa'ee Yesuus himuudhaaf Phaawulos amma kana erga deemee nuti immoo kanarraa maal barraa gaafa jedhu nuti baay'ee osoo hin deemin har'a wangeela lallabuudhaaf miidiyaa baay'eetu jira. Hollonni keenya dhugaa wangeelaa hin dhageenye baay'eetu jira. Warri dhagaan immoo garuu karaa dhugaa hin arganne illee baay'een isaanii jiru. Kanaaf isaan kana bira ga'uudhaaf maal hojjechaa jirra? Namoonni ollaa keenya maatiin keenya wangeela dhugaaf qabatamaa kana dhagahaniiru. Warri dhagaan immoo wangeela kana karaa sirrii ta'eetiin hubataniiru kan jedhu immoo beekuun baay'ee barbaachisaadha. Seexanni maal gochaara? Karaa lama hojii hojjetaara. Tokkoffaa warri kaan wangeela kana akka isaan hin amanne akka isaan hin fudhanne gochaara. Warri dhagaan immoo karaa sirriif haala sirriitiin akka isaan wangeela hin hubanne godha. Akkamittiin sobaaf dhugaa waliin makuudhaan isaan fayyineerra jirra jedhanii akka isaan ofii isaaniitti amanan godheetu wangeelli dhugaan qalbii isaanii keessatti akka inni hundeen godhanne gochaa jira jechuudha. Kanaaf isa kanallee nuti amma nuuf galeef hamma hubanne amma fuula qulqulluu nuuf ibse isaaniif himuu akka qabnu barumsa guddaa kanarraa barannaa jechuudha. Akkasumas magaalonni Qorontosii fi Efisoon magaalaa daldalaatiin baay'ee ciccimoo ta'anii fi daldalli guddaan itti keessatti hojjetamudha jechuudha. Phaawulos maal gochaa ture? Magaalota akkasii keessa adeemee wangeela lallabaa ture. Iddoo ofii isaatii immoo hin qaqqabne namoota yookiin hiriyoottan isaa itti argee magaalaa xixiqqoo magaala sana irraa siqan mandura xixiqqoo hundumaa wangeelli kun akka inni qaqqabu taasisaa ture jechuudha. Akkasumas immoo bakka ofii isaatii adeemee miilaan adeemee bira ga'uu hin dandeenye immoo xalayaa barreessuudhaan. Fakkeenyaaf yeroo mana hidhaa jiru xalayaa barreessuun waldoonni maalirra akka isaan jiran rakkoo waldaa keessaa furmaanni isaa maal akka ta'e akkasumas immoo akeekkachiisa karaa isaan ittiin kufan karaa isaan ittiin guddachuu qaban waan dhiisuu qaban waan gochuu qaban kana hundumaa xalayaadhaan barreessaa ture jechuudha. Kana jechuun baay'ee kaayyoo isaatiif baay'ee nama dhimmu akka inni ta'e beekuun baay'ee barbaachisaadha. Oduu gammachiisaa kana keessattis immoo namoonni akka Xiqiqoosii fi Onisimoos isaan kunillee Qolaasiyaas keessatti wangeela kana qooda akka isaan turan Phaawulosiif waa'ee Phaawulos akka isaan himaa turan ragaan nuuf ka'a jechuudha. Kan hundumaarraa immoo akkasumas xalayaa Phaawulos miseensota waldaatiif ergaa ture sanallee isaan kanallee akka gargaaraa turan sirriitti hubanna jechuudha. Kanarraa immoo maal barannaa? Nuti isaan kana hojjetan yoo darban nuti immoo maal hojjennee darbinaa kan jedhu asaamintii keenya ta'uu qaba jechuudha. Keessumaa immoo maqaan Xiqiqoos jedhamu carraa qabeessa jechuudha karaa biraatiin. Maqaa baay'ee gaariidha. Kanaaf akkuma maqaa isaa nutillee har'a carraa qabootadha. Karaa barbaanneef akka barbaannetti osoo baasii guddaa hin baasin osoo baay'ee hin dadhabin wangeela lallabuu osoo dandeenyu wangeela lallabuu dhiisnee ta'aa jirra jechuudha. Kanaaf tarii gaafa dhaabbileen amantii iddoo garaagaraatti baay'atan wangeelli nama bira ga'eera jechuu dandeenya. Garuu wangeela isa dhugaa jireenyaa fi qabatamaa jireenyaan mul'atu lallabuu dadhabne rakkinni guddaan jechuudha. Kanaaf inni kun sirriitti irratti hojjetamuu akka qabu bakka kanatti hubannaa jechuudha. Walumaa galatti barnootni nuti oduu gammachiisaa himuu kana irraa barannu maalidha? Tokkoffaa ergama keenya akka ta'e beekuu qabna. Ergama keenya immoo gaafa jennu
ergamni keenya kun ergama keenya kana gaafa raawwannu hojii Kiristoos hojjete keessa qooda akka qabnu ni beekna. Akkasumas immoo hojii kana gaafa hojjennu baay'ee eebbifamna. Dhumarratti illee badhaasni addaa namoota hojii kana hojjetanii lubbuu gara bidiruu fayyinaatti deebisanii badhaasni guddaan samii akka jiru hubachuutu nurra jiraata jechuudha. Waaqayyo si eebbisu. Teofii Malkaamuu. Tole, gooftaa gaarii goone galateeffannaa. Ammas dhimma baay'ee barbaachisaadhaan walitti deebineetu jirra. Wanta Waaqayyo akka nuti hojjennu barbaadu hojjechuu akka nuti dandeenyuuf. Kiristoos ammas waan hubachiisuudhaafitu ergaa kanaan gara keenya dhufa. Oduu gammachiisaan nuti qoonnus obboleessi keenya dubbachaa tureera. Itti dabaluudhaan walitti hidhamanii turuun immoo akkamitti akka inni ta'e yeroo ammaa kana kan nuti beeknu. Yeroo ammaa kana addunyaa nuti keessa jirru keessatti namni tokko dhaamsa isaa waliin ga'uudhaaf haala ittiin walii wajjin jiraatu waliif ibsuudhaaf meeshaa ammayyaa ta'e itti fayyadama. Yookiis kanneen akka moobaayilii, intarneetii, televezyiinii fi bilbiloota garaa garaatti fayyadama. Phaawulos yeroo sana sun waan hin jirreef namoota itti fayyadamaa ture. Kana yeroo fayyadamu Phaawulos hojjettoota wangeelaa gara waldaatti yeroo ergu xalayaa barreessee duukaa erga. Isin isa dhaga'aa jedheetu namoota ergu kanaan immoo of eeggadhaa namoota kanaafi kan jedhamus immoo akkasuma akeekkachiisa duukaa buuseetu ergaan. Phaawulos oduu wayii hojjettoota isaatii wajjinii jiru kan inni qoode Maarqos Qolaasaayis boqonnaa 4 lakkoofsa 10-11 keessatti waa'ee Maarqos isa Yohaannis jedhamuudhaan beekamu sanaatu kaase. Maarqos kuni durbii Baarnaabaas akka inni ta'e. Isa immoo gara waldaa Qolaasaayisitti erge. Gara waldaa Qolaasaayisitti gaafa ergu Phaawulos akka imalli Maarqos milkaa'u godheedha. Akkamitti akka imalli Maarqos milkaa'u godhe jennee yeroo ilaallu inni hidhata keenyaadha jedheetu gara waldaatti yeroo erge. Arxiqiroos Phaawulosii wajjin hidhata ture. Isaan lamaan loltuu Yesuus turaniidha. Isaan kun lamaanis ammas waliin ta'uudhaan maal godhu? Waldaan lola seexanaarraa akka isheen of eeggattuuf. Darbee immoo walitti dhufeenyi waldaa yookiis walitti hidhatiinsi waldaa akka isheen tokkummooftuuf akka inni jabaatee turuufitu dhaamsa isaa dhaame. Maaliif Phaawulos dhaamsa kan inni dhaamu jenne yoo ilaalle amantoota gosa lamatu waldaa keessa ture. Amantoonni gosa lamaan kuni Yihuudii kiristaana ta'anii fi Yihuudii kan hin taane kiristaana immoo kan ta'an. Amantoota gosa lamaan kanatu ture. Amantoota gosa lamaan kana gidduu waan tokkotu ture. Wal dhabdee muraasatu ture jedha yeroo qorannee ilaallu. Amantoota namoota sadiitu jiru. Sadan Yihuudiidha. Sadi Yihuudii kan hin taane. Garuu kiristaanota. Waldaa kiristaanaa keessa jiru. Kiristoosin akka fayyisaa lubbuu isaaniitti fudhataniiru. Garuu isaan kana gidduu wal dhabdee muraasatu ture. Garuu namoonni Yihuudii ta'anii fi Yihuudii hin ta'in kun nagaa fi waliigalteedhaan akka walii wajjin jiraatan Phaawulos nutti argisiiseera. Dhaamsisaa kanaan. Kanaaf har'a wanti nuti guutummaatti hojjechuu qabnu hubachuu qabnu wanti nuti goonu walitti hidhama keenya walitti hidhatiinsa keenya akka hin addaan hin kunneef of eeggannoodhaan gochuu akka nuti qabnudha. Maaliif seexanni waldaa Waaqayyoo keessatti nagaa balleessuudhaaf baay'ee hojjeta. Yeroo seexanni waldaa Waaqayyoo keessatti nagaa balleessuudhaaf hojjetu kana keessa waldaa kiristaanaa kan taate oduu gammachiisaa isa labsitu isa Kiristoos isheetti kennee fi Kiristoos isa qulqulluu kana kan labsitu of eeggannaadhaan hojjechuu akka isheen qabdu nu gorsa. Yeroo waldaan keenya addunyaawaa ta'ee guddatu karaa baay'ee jijjiiraadha seexanni. Yeroo waldaan keenya addunyaawaa ta'ee guddataa deemu seexanni karaa ittiin waldattii kana lolu karaa ittiin waldattii kana balleessu karaa baay'ee jijjiira. Yeroo jijjiiramaa kana keessa seexanni waldaa haleeluu fi karaa hunda keenya miidhu nagaa fi waliigaltee keenya balleessus dhabamsiisuudhaafitu karaa barbaadaadha. Yeroo kana keessa immoo waldaan kiristaanaa maal gochuu qabdi? Waan jiru hundayyuu ogummaadhaan fayyadamuu qabdi. Karaa addaatiin ogummaadhaan itti fayyadamuudhaan wal dhabdee seexanni waldaa keessatti facaasu namoota gidduutti facaasu waliigaltee inni diigu kana dhabamsiisuu qabdi. Kanaafiyyuu walitti hidhamanii turuudhaa fi tokko akkuma amma jedhame
karaa seexanni babal'isuu barbaadu kana cufuudha. Waldaa keenya guddina isheetti kan hinaafu yeroo inni tooftaa isaa jijjiirratu kiristaana kan ta'es immoo tooftaa seexanaa kana waaqayyoon kadhachuudhaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti jabaachuudhaanitu irratti beekee tokkummaa kana jabeessuu qaba. Akkuma Phaawulos mana hidhaa keessa taa'ee ani abaluun gara keessanitti ergeera. Inni immoo gara keessan dhufeera. Isin immoo isa simadhaa jedheetu tokkummaa isaa jabeessaa ture. Kanaaf har'allee waldaan kiristaanaa waan hundumaa keessatti kan kootu gaariidha. Yaadan dubbadhetu baay'ee caaluu qaba. Yookiin immoo an wal namoota biratti fudhatama argachuun qabaatu hin taane wal jajjabeessuudhaan karaa sirrii ta'e irra wal ishee wal erguudhaan hidhata walii ta'uu isheetiin jajjabaachuu akka isheen qabduuf sagalee kana nuuf kaasaa jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifama. Egaa waldaan yeroo kamiyyuu oduu gammachiisaa kan isheen qooddu jechuudha. Dachee kanaatiif waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos oduu gammachiisaa akka isheen qoodaa jirtu jechuudha. Kana keessatti immoo oduu gammachiisaan kun akka inni hin qoodamneef immoo inni hamaan sun gara biyya lafaa dhufe kun kana milkaa'ina isaan barbaadu. Kanaafuu waldaan yeroo kamiyyuu tooftaa seexanaa kana beekuudhaan irratti dammaqoo ta'uu akka isheen qabaattu nutti nu barsiisa jechuudha. Qolaasaayis boqonnaa 4-11 kan nuti amma ilaalle jechuudha. Oduu gammachiisaa akka nuti qabannee jirru isa kanaatiif immoo hariiroon keenya jabaatee dhaabbachuu akka nuti irra jiraatu. Yesuusiif jireenya keenya yoo laanne jabaannee akka nuti dhaabbannu taasisa. Jireenya keenyaan kan nuti mirkaneessuun kana kanaatiif isa kana gochuu akka dandeenyuuf ayyaanni Waaqayyoo hunduma keenyaaf haa baay'atu. Boqonnaa daqiiqaa muraasa booda fudhannee walitti hin deebina. Hordoftoota keenya ammallee qorannaan keenya itti fufee jira. Boqonnaa daqiiqaa muraasa booda walitti deebina jechuudha. Tole, ammas walitti deebinee jirra. Qorannaa keenya kanaan baay'ee akka itti gammaddan hubannaa Hafuurri Qulqulluun nuuf qopheesseen akka itti eebbifamtan abdii guddaa qabna. Obboloota keenya ammallee qorannaan keenya itti fufee jira. Itti fufuudhaan Yesuus keessa guutuu ta'ii dhaabbadhu kan nuun jedhu Qolaasaayis boqonnaa 4:12-13 irratti heertuu kana dubbifachaa walii wajjin qorachaa hin turra. Obboleettiin keenya aannaniin itti fufti. Tole. Qorannaa keenya macaafa qulqulluu torban darbees arras taanaanii Qolaasaayisiin qorachaa jirra. Walumaa galatti boqonnaa xumuraarra geenye jirra. Qolaasaayis boqonnaa 4:12-13. Yesuus keessatti guutuu fi mudaa kan hin qabne ta'anii dhaabbachuudhaaf wantoota barbaachisan iddoo kanatti immoo nutti dubbata. Yesuus keessatti guutuu ta'uudhaaf mudaa kan hin qabne ta'uun akkamittiin akka danda'amudha iddoo kanatti kan inni nu hubachiisuu barbaadu. Akkuma amma obboleessi keenya asii malkeen dubbachaa turetti Phaawulos iddoo miilli isaa dhaquu hin dandeenye maal fayyadama? Namoota fayyadama inneerra namoota erga. Bakka dhaquu barbaade garuu immoo sababa dhugaa kanaatiif jecha hidhamee mana hidhaa keessa waan jiruuf namoota erga ture. Akkuma kana xalayyaa barreessa ture. Phaawulos haala dinqisiisaa fi haala nama hin amansiisne yookiis haala ulfaataa keessatti haala namni amanuu hin dandeenyeenitu hojii dinqisiisaa kana hojjetee wangeela lallabaa ture. Qolaasaayis boqonnaa 4:12 nan dubbisa akkas jedha. Ephafiraas hojjetaan Kiristoos Yesuus inni isin keessaa tokko ta'e nagaa isiniif hin erga. Isin namoota ga'an taatanii
wanta waaqayyo jaallatu jaallachuudhaanis guutamtanii jabaattanii akka dhaabbattaniif inni kadhata isaatiin yeroo hundumaa isiniif hin dhamaa jedha. Maal taatanii guutamtanii jabaattanii akka dhaabbattaniif inni yeroo hundumaa kadhata isaatiin isiniif hin dhamaa jedha. 13 irraa inni isinii fi warra Laadooqiyaaf warra Heraapoolisiif hojjechuutti jabeessee akka dadhabee ani dhugaanan ba'aa jedha iddoo kanatti. Walumaa galatti gabaabsinee iddoo kanatti kan nuti ilaallu jecha guutuu jedhudha. Guutuu ta'anii dhaabbachuudhaaf mudaa kan hin qabne ta'anii dhaabbachuudhaaf kan nama barbaachisu kadhataa jechuudha. Phaawulos kadhataa ture yeroo mana hidhaa keessa turu sabni ati natti kennite kun akka dubbii keetiitti jiraachuu akka isaan danda'aniif haxxummaa seexanaallee ooluu akka isaan danda'aniif isaan gargaare jedheetu Phaawulos kadhataa ture. Takkaa boqotee hin beeku Phaawulos. Yeroo akkuma amma kutaa jalqabaa keessatti obboleessi keenyaa si fayyeeraan nuu kaasee ture Phaawulos miillaan illee deemsa kiiloomeetira hedduudha kan inni deeme wangeela lallabe. Akkuma kana torbee darbe ilaallee turre maal jedha? Ani yoon hidhame iyyuu wangeelli waaqayyoon hidhamuudha. Maaliif akka sammuu isaa amansiisee jira. Yoon hidhame iyyuu xalayyaadhaan bakka qaqqabsiisuu qabu hundumaan qaqqabsiisa waan ta'eef ani hidhamuun wangeelli hidhamuu hin ta'u jedheetu kutannoodhaan akka inni itti fufeetu agarra. Kanaaf iddoo kanatti wanti inni dubbachuu barbaadu akka Yesuus Kiristoos keessatti guutuu fi mudaa kan hin qabne ta'anii dhaabbachuudhaaf wantooti nama jabeessanii tokko kadhannaadha. Kadhannaan baay'ee cimaa fi baay'ee murteessaa akka ta'e nutti dubbata jechuudha. Kanaaf mee Qolaasaayis boqonnaa 4:12 irraa wanta jiru amma irratti dhaabbanne yoo ilaalle inni waan waaqayyo akka gootaniif barbaadu hundumaa guutummaatti akka hubattaniif isiniif hin kadhataa jedha. Kanaaf iyyuu waa'ee jabaatanii dhaabbachuu kanaaf waa'ee kadhannaa kanaa kutaa garaagaraatti ilaala. Tokkoffaa akka jabaattaniifi jedha. Akka jabaattaniifi jechi kun amantiitti cimanii dhaabbachuu fi socho'uu dhiisuu yeroo yookiin amantii irra jiran irraa utuun socho'in yookiin utuu hin galagalin jabaatanii dhaabbachuudhaaf Yesuus Kiristoos irratti hundee amantii keenyaa isa ta'e gadi fageeffannee dhaabbachuu akka nu dandeenyu nunillee karaa kanaan nu gorsaa jechuudha. Kana gochuun kan dandeenyu immoo yoo dhugaa macaafa qulqulluu beennee fi oduu gammachiisaa waa'ee Yesuus yoo amanne qofaadha. Amantii keenya irratti jabaannee dhaabbachuu kan nuti dandeenyu dhugaa macaafa qulqulluu waa'ee keenyaaf barreeffame kana irratti jabaannee yoo dhaabbanne Yesuus keessatti guutuu ta'uu kan nuti dandeenyu nutti dubbata jechuudha. Akkuma kana immoo Efesoon boqonnaa 6:11 irratti wanti caafamee jiru haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Wallaansoo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabanii fi gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan macaa fuurota hamminaa bantii waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabnedha. Haxxummaan seexanaa biyya lafaa kana irratti guutuudha. Isaaniin keessatti lola lollee mo'achuudhaa fi mi'a lolaasa kan waaqayyoo ta'e guutummaatti akka maalitti uffachuu qabna? Akka uffataatti uffadhaatii dhaabbadhaa. Kanaatiif jechi guutuu jedhu kuni guutummaatti mi'a lolaa keenya isa ta'e sagalee waaqayyootiin utuun socho'in jabaannee dhaabbachuu akka nuti qabnu iddoo kanatti kan nutti dubbatu. Akkuma kana sagalee waaqayyoo maalis hin gochuu fedha? Guutuus hin gochuu fedha. Jecha guutuu jedhudha kan nuti ilaalaa jirru. Guutuus hin gochuu fedha. Jaalala waaqayyoo isa qulqulluu jechuudha. Nu fayyisuuf jecha Yesuusiin gara fannootti kan erge maaloodha? Jaalala. Akka nuti fayyinuu fi akka nuti abaarsa jalaa oolluu fi Yesuus jaalala nuuf qabu yookiis immoo ammam akka nu jaallatu eessa dhaqee nu agarsiise? Fannoo irratti dhaqee nu agarsiise. Kanaaf iyyuu nuun immoo isa keessatti guutuu taanee dhaabbachuudhaa fi jaalalanni hanga fannootti nutti agarsiisee fi nutti mul'ise sana dinqifachaa ilaalaa jiraachuu akka nuti dandeenyudha. Yookiis jaalalli fannoo nuuf galuu akka qabudha iddoo kanatti kan inni dubbachuu barbaadu. Akkuma kana guutummaatti akka hubattaniif gaafa jedhu jaalala waaqayyoo guutummaatti akka hubattaniif gaafa jedhu jecha guutummaatti yookiis guutuu jedhu waaqayyoo akka nuyi guutuu goonee waa beeknu akka barbaadu agarsiisa. Fakkeenyaaf Abiraamiin fakkeenya fudhannee yoo ilaalle Abiraam waaqayyoo waadaa isaaf galeera. Waadaa waaqayyoo isaaf gale sana akka raawwatamuu fi guutummaatti amane jechuudha. Kanaaf iyyuu
guutummaatti akka hubattaniif gaafa jedhu amantii keenya illee jabeessinee beekuudhaa fi wanta Waaqayyo waadaa nuuf gale maal gochuu qabna? Amanuu qabna. Yoo amanne akkuma Abiraamiif kakuun galame sun raawwatame sababii inni amaneef naaf ta'a jedhee gatii amanee abdiidhaan Waaqayyoon eeggatee fi kakuun isaa raawwatameef. Arras nuunis Yesuus keessatti mudaa kan hin qabne taanee dhaabbachuudhaaf amanuun tokko tokko keenya akka barbaachisu iddoo kanatti nutti dubbataa jechuudha. Akkasuma waan Waaqayyo akka gootaniif barbaadu hundeedha. Wanta Waaqayyo akka nuti goonuuf barbaadu, wanta inni nurraa eegu, wanta inni ijoollee koorraa kanatu eegama, ijoolleen koo akkas yoo godhan gaariidha jedhee wanti Waaqayyo nurraa barbaadu akka sagalee isaatiitti jiraachuudhaan, karaa isaarra jiraachuudhaan, dubbii isaatiif iddoo kennuudhaaf, namootaaf fakkeenya taanee mul'achuudhaaf wanta Waaqayyo nurraa barbaadu hundumaa yoo goone Yesuus keessatti guutuu ta'uu akka nuti dandeenyu nutti dubbataa jechuudha. Qolaasaas boqonnaa 1 lakkoofsa 9 fi lakkoofsa 10 yoo dubbifattanii yeroo hundumaa Waaqayyoon gammachiisuudhaaf wanti Waaqayyo narraa barbaadu maali? Iddoo kamitti Waaqayyo na barbaada? Akkamitti Waaqayyo na barbaada jennee karoora Waaqayyo jireenya keenyaaf qabu yoo beekne, yoo adda baafne, yoo isa yaanne, yoo yeroo hundumaa isa karoorsine Yesuus keessatti mudaa kan hin qabne, Yesuus keessatti guutuu taanee dhaabbachuu dandeenya jechuudha. Arras Yesuus keessatti guutuu ta'uuf, Yesuus keessatti mudaa kan hin qabne taanee dhaabbachuudhaaf sagalee Waaqayyo hordofuun nu barbaachisa. Isarraa barachuun nu barbaachisa. Yeroo hundumaa karoorri keenya Waaqayyo wajjin yoo ta'e wanti Waaqayyo wajjin guutuu akka nuti taanu nu dhorku tokko iyyuu hin jiru. Guutuu ta'uudhaaf haa kadhannu, ajabaannu, walatumsinu jechuun barbaada. Galatoomna. Fakkeenya guddisnee ni galateeffanna. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo haalaaf karaa baay'eetiin nu gargaaraa jira, nutti dubbachaa jira, abdiis nuuf kennaa jira. Egaa akkuma torbee darbee jedhe gorsi Waaqayyo itti fufee jira. Akeekkachiisni itti fufee jira. Gurri hunduu ni dhagaa. Ogeessi garuu waan dhagee hojiirra oolcha jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessattis akka bofaa akka guggee garraamii akka bofaa haxxee ta'a jedha. Kanaaf dhugumayyuu haxxee yoo taane waan hafuurri qulqulluun nutti himu hubanna jechuudha. Dhaggeeffanna jechuudha. Hubannee goyyoomsaa jalaa oollaa jechuudha. Kanaaf Waaqayyo hunduma keenya haa gargaaru. Waaqayyoof jiraachuun qormaata guddaadha biyya lafa kana keessatti. Waaqayyoof jiraachuu gaafa jennu sadarkaa afaanitti yoo ilaalle baay'ee salphaadha. Garuu madaallii jireenya kiristaanotaa irratti yoo finnee ilaalle garuu Waaqayyotu beeka. Eenyu akka isaaf jiraachaa jiru. Jireenya dhugaadhaaf safartuun harka Waaqayyoo harka jira. Kanaaf wanti samii nabuuf wanti Kiristoos habu yoo jiraate namni amma lafarra jiraatutti jireenya dhugaa ta'e duwwaa akka inni jiraatudha jechuudha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessatti yeroo hundumaa torbaniitiin barsiifni wallakatti barsiifamu kan hin barbaachiseef namni waan hundumaarraa suuta gara qulqullummaa fi qullaa'ummaa Kiristoos barbaadutti akka guddatuufidha jechuudha. Kaayyoon isaa inni guddaan. Kanaaf nuti duukaa buutuu Kiristoosidha. Fakkeenya tokko nuuf kenna kitaaba qulqulluu keessaa mee jalqaba Qolaasiyaas boqonnaa 4 lakkoofsa 14 irra kan jiru Luqaas ogeessi qorichaa inni jaallatamaa Deemaas nagaa isiniif dhaamaa jedha. Iddoo kanatti namoota lama argina. Luqaasii fi Deemaas argina jechuudha. Isaan lachuu namoota maal godhanidha? Wangeela lallabanidha. Isaan lachuu Luqaasis Deemaasis jechuudha. Osoo wangeelaaf adeemaa jiranii maaltu isaan mudate laata? Xumurri isaanii maal fakkaata laata? Kan jedhu wajjin ilaallaa jechuudha. Kan ammoo isa arganna lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 hanga 11 irra kan jiru irraa arganna jechuudha. Waa'ee seena namoota kana lamaanii. Waan isaan wal fakkeessu lachuu isaanii wangeela lallabu. Lachuu isaanii baattuu wangeelaati jechuudha. Lachuu isaanii kara deemtota. Garuu xumurri isaanii maali? Kan jedhu eessa gaaniitu dhaabbatanii eessa amma isatti immoo itti fufanii kan jirudha jechuudha. Amma wanti nuti ilaalaa jirru eenyuuf jiraachuudha? Waaqayyoof jiraachuudha jechuudha. Heertuu kanarraa baay'een ajaa'ibe. Deemaas lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 amma 11tti kan jiru. Deemaas biyya lafaa kana jaallate. Ana buusee mandara Tasalonqee dhaqee. Qirqoos biyya Galatiyaa, Xiimotewos immoo biyya
Dalmiitiyaa dhaqe. Luqaas duwwaatu ana bira jira. Yeroo dhuftu Maarqosii fi Maarqos of duukaa fidii kottu. Inni anaaf ergamuudhaaf waa'ee anaaf hin baasaa jedhe. Garaagarummaan guddaan iddoo kanatti dhufe argitanii. Amma Luqaas duwwaatu hojii wangeelaa kan hojjechuutti hafe. Deemaas maal jaalate? Biyya lafaa jaalate. Otoo maal gochaa jiru? Otoo wangeela lallabu. Argitanii har'a lafa onaa keessa jirra. Biyya lafaa keessa jirra. Wangeela otoo lallabnu gaafa biyya lafaa jaalannu jireenya Kiristoos wajjin jiraannu maal goone adda kunne jechuudha. Kana jechuun maal yaadachuu qabna? Sabni Israa'el gaafa Waaqayyo isaan wajjin hin jiru galaana ce'aniiru. Gaafa Waaqayyo isaan wajjin hin jiru nyaanni ergamoota samiidha isaaniif kennameera. Gaafa Waaqayyo isaan wajjin hin jiru dhagaan gogaan bishaan isaaniif baaseera. Garuu gaafa Waaqayyo isaan irraa adda ba'u lafti tarsee isaan liqimse. Bofti isaan hidde. Walii isaan ni nyaachuutti deebi'an. Gara du'aatti deebi'u filatan. Argitanii? Kuni maalinni gaafa waan biyya lafaa, waan garaa keenyaa, waan foon gabbisu gaafa hawwinu nuti Kiristoos irraa adda baana jechuudha. Har'a jireenya keenya keessatti obboloota ko wanti Kiristoos irraa adda nu baasu maal fa'i? Dhugumaa dhugaatti waan biyya lafaa jaalachuun Kiristoos irraa 100% gargar nama baasa. Kana eenyumtu beeku qaba jechuudha. Kana immoo sadarkaa lallabaa fi sadarkaa barumsaatti osoo hin taane kutaa jireenya keenya keessatti madaalutu nurra jiraata jechuudha har'a. Kanaaf har'aa kaasnee waa'ee kanatti yaaduun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas immoo waa'ee deebi'ee dhufuu Yesuus Kiristoos gaafa laallu yeroo Yesuus Kiristoos itti dhufu hin beeknu. Har'a teebur ta'e hin beeknu. Garuu mallattoowwan jiran hundumtuu raawwatamaniiru. Tarii karaa lama mootummaa Waaqayyoo dhabuu dandeenya. Tokkoffaa osoo nuti qalbii jijjiiratiin Kiristoos nutti dhufuu danda'a. Lammaffaa nuti osoo qalbii jijjiiratiin fooniif hafuurri keenya wal keessaa ba'uu danda'a. Du'uu dandeenya jechuudha osoo qalbii jijjiiratiin. Karaa kanaatiin osoo qalbii jijjiiratiin guyyaan nutti dhumuu danda'a jechuudha. Guyyaan du'a keenya hin beekamu. Guyyaan dhufa Kiristoosis hin beekamu jechuudha. Kanaaf kana lamaaniitiif yeroo hundumaa qophaa'ota ta'utu nurra jiraata jechuudha. Kanaaf yeroo hundumayyuu dammaqoota akka taanuuf Phaawulos irra deddeebi'ee nu akeekkachiisaa jira jechuudha. Akkasumas immoo hundaan ol garaan keenya maal qabaa kan eenyuutis kan jedhu beekuun baay'ee barbaachisaadha. Garaa keenya namni biraa arguu hin danda'u. Eenyumtu dubbisuu hin danda'u jechuudha. Waan afaan hin dubbadhu kana malee garaa keessa kan jiru eenyumtu beekuu hin danda'u. Garaan koos kan eenyu akka ta'e eenyumtu beekuu hin danda'u jechuudha. Akeekkachiisni guddaan Waaqayyo dubbatu bartoonnis himaa turan Phaawulosis sirriitti himaa kan jiru garaan keessan kan eenyuuti kan jedhudha jechuudha. Kanaaf garaan keenya yookiin onneen keenya oddoo buufata hafuura qulqulluuti immoo oddoo buufata wanti hamaan keessatti oomishamudha kan jedhudha. Sammuun keenya immoo oddoo kuusaa dubbii sagalee Waaqayyooti immoo oddoo itti wanti biyya lafa wanti waa'ee hin baasne sammuu keenya keessatti walitti qabamudha kan jedhu sirriitti beekuun baay'ee barbaachisaadha. Tarii wantoota naannoo keenyaa yoo yaadne sammuun keenya sanaan guutamuu danda'a. Sanaan chaarjii ta'uu danda'a. Garuu waan samii yoo yaadne immoo waan samiin sammuun keenya chaarjii ta'uu danda'a. Gaafa wanta samiitiin sammuun keenya chaarjii ta'u wanti biyya lafaa nu keessa godaana. Gaafa waa'ee samii yaadnu garaan keenya qulqullaa hafuura qulqulluu nu keessa buufata wanta inni jedhe duwwaatu nu keessa bahee mul'ata jechuudha. Kana sirriitti beekuu qabna. Dabalataan immoo mul'ata boqonnaa 13 boqonnaa 3 lakkoofsa 14 hanga 12tti yoo laalle waa'ee waldaa Laadoqiyaati. Waldaa Laadoqiyaatiif ergaan dhaqee ture. Ergaan waldaa Laadoqiyaatiif dhaqee waldaa Laadoqiyaa ani waan hundumaanuu maalitti gootoodha. Ani sooressaa ofiin jechaa turte. Ishii waan tokkoyyuu akka ishiitti hin hir'annetti of yaadaa turte. Garuu ergaan gara ishiitti dhufe ishiin hiyyeessa akka taate, qullaa akka taate, jaamaa akka ishiin taate ergaan gara ishee dhaqe jechuudha. Har'a jireenya keenya keessattis immoo ergaan kun jireenya keenya keessatti lallabamaa jira. Kanaaf ergaan waldaa Laadoqiyaa waldaa xumuraati. Barri har'a nuti keessa jirrus bara xumuraati. Yeroo xumuraati. Kanaaf ergaan Laadoqiyaa ergaa keenya jennee fudhachuutu nurra jira jechuudha. Har'a amanuu duwwaa miti. Wangeela lallabuu duwwaa miti. Wanti nurraa eegamu. Gaafa Kiristoositti dhiyaannu wanti nutti hir'atee jiru baay'een isaa nuuf ifaa isa kana sirriitti beekuutu nurra jiraata jechuudha. Wanti sirriitti nuti hubachuu qabnu tokkoffaa cubbuu keenya himachuu qabna. Lammaffaa garaa keenya Yesuusiif banuutu nurra jiraata. Sadaffaa immoo wanti nuti gochuu qabnu amantii fi jaalala Yesuus akka nuuf kennu isa gaafachuu qabna jechuudha. Amantii fi jaalalli kun immoo warqee ibidda keessatti
akka warqee ibidda keessatti ho'eete jechuudha. Tempereechar ittiin warqeen ho'ifamu gaafa baay'ee dabalaa deemu xuriin warqee irra jiru maal ta'a? Irraa gubata jechuudha. Kanaaf jireenya keenya keessattis immoo ibiddi dhiphinaa fi qormaata jireenya keenya keessa jiru hundaaf jireenya keenya keessa jiru hundumtu kuniyyuu fakkeenyi warqee kun jireenya keenya keessatti fakkeenya guddaa nuuf ta'a jechuudha. Maaltu akkaataa warqeen kun tokko ibidda keessatti lixxee ittiin xureeshii ittiin qulqullooftu dhiphina qormaata jireenya keenya keessa jiruuf fakkeenya guddaadha jechuudha. Akkasumas qormaanni kun immoo cubbuu lollee akka mo'annuu fi garaa keenya keessaa akka isa dhabamsiifnuuf nu gargaara jechuudha. Waaqni hunduma keenya gargaara. Fayyaadha. Waaqayyo isin eebbisu toora dabaree keessan eeggattanii bifa adda ta'een qorannaa keenya itti fufaa jirra. Buloonni keenyi qorannaa keenya nu qorachiisaa jiru. Mee gara xumuraatti yaadni dabalataa kan jiru yoo jiraate karaa buleessa keenya malakaamu yaada xumuraa nuuf kennaniiti gara xumuraatti finnaa jechuudha. Tole gaariidha gooftaa keenya guddaa gaarii goonee galateeffanna sammammaatti nu gargaari. Ergaan nu ilaalaa jirru dhimma baay'ee barbaachisaadha. Wanta yeroo keenyaaf nuuf ta'u. Kanaaf ergaan Laadooqiyaaf ergame ergaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biraati waldaa haftuudhaaf ergameedha. Baay'ee isaa dhoksaa isaa qamirraatii kan nuti baay'ee isaa ilaalaa jirruuf argaa jirrudha waan ta'eef anis baay'ee gadi fageenya isaa keessan seenu. Qolaasaayis boqonnaa 4 lakkoofsa 16 fi haga 18tti kan jiru Qolaasaayisiif kan ergame Laadooqiyaanis akka isheen dubbiftu barbaade Phaawulos. Xalayyaan isin bira ga'e kun erga ofii keessaniif dubbiftaniif booda Laadooqiyaanis akka isheen ergaa kana argitu. Akkasumas immoo ergaa waldaa Laadooqiyaatiif ergame isinis akka argitaniidhaan heertuu kana meen dubbifanna. Boqonnaa 4 lakkoofsa 16 akkas jedha. Ergaan kun isin gidduutti ergaa dubbifame booddee waldaa Laadooqiyaattis akka dubbifamu godhaa. Ergaa isa waldaa Laadooqiyaatti ergame immoo isin dubbifachuun isin irra jira jedheetu lamaan isaanii walitti hidhatiinsa akka isaan qaban. Ergaan kun egaa Laadooqiyaadhaaf ergame garuu waldaan Qolaasaayis akka isheen dubbiftu. Waldaa Qolaasaayisiif ergame garuu waldaan Laadooqiyaas akka isheen dubbiftuufidha. Wantoonni Laadooqiyaan qabdu akkuma amma buleessi kaasaa ole waa sadii qabdi. Laadooqiyaan hangeessifadheeraa wanti natti irratu iyyuu hin jiru guutuudhaa ittiin. Yesuus garuu kana sadan argishee keessatti. Mul'ata boqonnaa 3 lakkoofsa 17 irratti. Atis ani sooressa geessifadheeraa wanti ana barbaachisus hin jiru hin jetta. Ati nama gadadamaa namni boo'uuf hin ta'u deegaa jaamaa qullaas ta'uu kee hin beektu jedhaan. Kiristoos ergaa kana Laadooqiyaadhaaf erge. Ati nama akkamiiti? Deegaadha, qullaadha, jaamaadhas. Laadooqiyaan wantoota kana sadan kan isheen jettu biyya Laadooqiyaa keessatti qorannaan kan hin argisiisu warqee oomishuudhaan beekamti. Akkasuma uffata babbareedaa dha'uudhaan jirbirraati wantoota akkas akkasii hojjechuudhaan huccuu qopheessuudhaan beekamti. Inni sadaffaan kuulii yookiis wanta ijatti dibatanii ittiin miidhagfaman kana sadan oomishti. Kanaanitu ani geessifadheeraa guutuudhaanii kan isheen jettu kanaafi. Isheen garuu maal hin argine ulfina Waaqayyoo ofirraa fuuteetu isuma kan isheeti ofii ishee harka isheen oomishattu sana waan amanattuuf jechati ergaan kun isheedhaaf dhaqe. Kanaaf iyyuu ati maali deegaadha, qullaadha, jaamaadha. Garuu deegummaan kee akka mul'annetti kottu anatti warqee qulqulluu bitadhu. Qullaa taatee saalli kee akka fakkeetti mul'annetti uffata adii anatti uffadhu. Akkasumas jaamaa taatee iji kee harkaa arguu hin dhabnetti qoricha ijaa anatti fudhadhu yookiis kuulii ijaa anatti fudhadhu ittiin jedhe. Ergaaleen kun sadan Waaqayyo yeroo hundumaayyuu saba isaa cubbuurraa akka isaan deebi'aniif waamicha godha. Israa'eloota yoo fudhannee ilaalle Israa'eloonni waaqa tolfamaa akka isaan hin waaqessinee fi raajonni yeroo baay'ee irra deddeebi'anii isaanitti himaniiru. Israa'el qalbii akka jijjiirratuu fi utuu yeroon hin darbin waaqota sobaa akka dhiiftuuf raajonnis isheetti dubbataa turaniiru. Isaayaasiin itti erge. Isaayaasiin gaafatti ergu Isaayaas boqonnaa 1 lakkoofsa 16 haga 21tti kan jiru dhiqadhaa of qulleessaa. Cubbuu keessan hundumaattis dhiisaa.
anatti galagalu dhukkuma sitti ta'e hundumaa kanas dhiisaati gara kootti deebi'aa dheetu waamicha isaaniif godhe. Akkasuma Yohaannis waan tokko lallabaa ture. Yaada garaa keessanii geddaradha. Mootummaan Waaqayyoo waan dhiyaateef jechuudha. Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 2 irratti kan inni lallabaa ture. Yesuusis akkasuma ergaa kana fakkaatu labsaa ture. Kanaaf maal barbaada? Yeroo hundumaayyuu waldaan akka isheen qullooftu barbaada. Akka isheen ergaa isheetti kenname, oduu gammachiisaa isheetti kenname akka isheen hin daganne barbaada. Kanaaf ergaa akkasii Waaqayyo Laadooqiyaadhaaf erge, ergaan Laadooqiyaarra ergaa keenya. Nuyi namoota bara xumuraarra jiraniif, kiristaanota bara xumuraarra jiraniif ergaa akkasiiti. Utuu hin qabaatin qaamna nuyi hafuura qulqulluutti guutuudha. Utuu maan argatin nuyi wanti nu barbaachisu hin jiru. Tola Yesuusiin fayyineerra kana haala wanti nu barbaachisu hin jiru namoota jedhaniif waamicha akkasii kan taasisuudha jechuudha. Waaqayyo isa eebbisu. Poolisi keenya Malkaamu. Kutaan kun egaa kutaa qorannaa keenya hanga torbanoota 13 walitti fufinsaan hojjechaa turredha. Amma gara xumuraatti finneerra tarii yaadonni muraasni kan itti nuti daballu yoo jiraate gama keessanii namas carraa xiqqoon isiniif kenna. Maal jettu waan jetta yoo qabaattan? Ishi baay'ee galatoomii. Egaa qorannaa keenya asuma irratti goolabuuf jirra. Garuu goolabuu qorannaa keenyaa dura tuqaa 4 wayii kaasee xumuruun barbaada. Tuqaa tokkoffaan har'a lolli guddaan samiif lafa gidduutti ta'aa jira. Kana jechuun Kiristoosii fi Seexana gidduutti ta'aa jira. Maaliif isaan kana gidduutti ta'aa jira? Ilmaan namoota fayyisuudhaaf. Karoora fayyinaa duraan bahe sana fiixaan baasuudhaaf. Loloonni kun immoo eenyurratti gaggeeffamu? Ilmaan namoota irratti gaggeeffamu. Seexanni namoota balleessuuf hojjeta. Waaqayyo immoo jireenya namaaf kennuuf hojjeta. Karaa biraatiin immoo Yesuus Kiristoos fannoo isaatiin seexanni ajjeesaa ta'uusaa fiixaan baasee mirkaneesse. Sana booddee nuyi cubbamoota lafarra duwwaa osoo hin taane ergamoota samii jiraniif illee wanti kun ifa ba'e jechuudha. Seexanni baay'ee hamaa ajjeesaa fincilaa akka ta'e fannoon sirriitti ifoomsee mul'ise jechuudha. Kanaaf fannoon Kiristoos namootaaf duwwaa yoo osoo hin taane foon uffachuun Kiristoos nuyi namoota cubbamoota kanaaf duwwaa yoo osoo hin taane ergamoota samii jiraniif iyyuu saayinsii bara baraan qoratamee jira jechuudha. Kanaaf fannoo Kiristoos irraa dhugaan macaafa qulqulluu kun hundumtiyyuu fannoo Kiristoos irraa yaa'anii jechuudha. Kanaaf fannoon Kiristoos bu'uura mo'icha keenyaati. Dirree mo'icha keenyaati jechuudha. Kanaaf waa'ee fannoo Kiristoos yoomiyyuu dagachuu hin qabnu jechuudha. Barnoota keenya har'a keessattis waa'een du'uu Kiristoos fannoo Kiristoos nuuf galeera taanaan nuti cubbuudhaaf diina jechuudha. Cubbuun jibbina jechuudha. Kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas har'a Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee mirga abbaa isaa taa'eera. Achi taa'ee maal hojjechaa jira? Nuyi falmaa jira. Gaafa nuti cubbuu hojjennee turre cubbuu keenya irra nu dhiqeetu seexanni dhaqee gaafa nu hammeessu lakki inni qulqulluudha. Dhiiga kootiin kanan bitadheedha. Mudaa hin qabu jedheetu eenyu falma? Nuyi falma jechuudha. Kanaaf abukaattoo isa qabna, abbaa biraa qabna, samii irraa qabna jechuudha. Kanaaf kan nu hammeessu eessumayyuu hin jiru jechuudha. Gaafa nuti Kiristoosiif jireenya keenya kenninu seexanni gonkumaa nu balleessuu hin danda'u. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf nuti seexanni akka nu balleessiniif eenyuuf kennuu qabna? Kiristoosiif kennuu qabna jechuudha. Lammata immoo samii keessatti waggaa 1,000 jiraachuuf jira jechuudha. Waggaa 1,000tiif galmee samii qoranna jechuudha. Kiristoos erga dhufee booda. Sana booddee waan cubbuu hundumtiyyuu maaliin balleeffamu? Galaana ibiddaatiin balleeffamu. Lafti kunis ibiddaan qulqulleeffamte jechuudha. Kanaaf nuti Kiristoos gatiidhaan nu bitee warroota ibidda bara baraatiin badan kana keessa qooda kan qabaanneef jecha wangeela kana amanne Kiristoos lallabaa jirra. Waa'ee fayyina kanas lallabaa jira jechuudha. Eenyumtuu kana hubachuutu nurra jira. Inni kun xumura jireenya keenyaati, xumura biyya lafaa kanaa kan murteessutu waa'ee dhufaatii Kiristoos jechuudha. Dhufaatiin Kiristoos immoo dhufeera, gaheera, wanti hundumtiyyuu xumurameera kana beekuu qabna jechuudha. Dhumarratti xumurri cubbuu ni dhufa jechuudha. Kanaaf duuni gaaf tokko ni du'a jechuudha. Sana booddee yeroo cubbuun balleeffamu Waaqayyo xumuratti lafaa fi waaqa maal godhaa? Tokko taasisaa jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Mata dureen keenya maal jedhaa? Waaqaa fi lafa tokkummeessuu jedha jechuudha. Kanaaf gaafa cubbuun badu, gaafa abbaan cubbuu badu,
gaafa lafti kun ibiddaan qulqullooftu samiif lafti maal ta'eera tokko ta'e jechuudha. Cubbuunis waan cubbuus hin jiru jechuudha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u galatooma. Waaqayyo si eebbisu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma kanaan dura gara dachee kanaa dhufee dachee kanaa fi Waaqa wal barsiise miilanas lammaffaa yeroo dhufu hin qulleessaa qulqulloota isaa ofitti fudhataa wantoonni biyya lafaa irratti har'a nama rakkisan hundinuu hin barbadaa'u. Ameen. Qulqulloonni immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjiniin Ameen. hin jiraannaa jechuudha. Ameen. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ameen. Ayyaanni Waaqayyo hunduma keenyaaf haa baay'atu. Ameen. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenyaa ayyaanni Waaqayyo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Kanaatiif lafarraa amma jiraannutti qophii goonee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin isa deebi'ee lammaffaa dhufuuf jedhu jabaannee dhaabbannee eeggachuu akka nurra jiraatu beeknee waan nurraa barbaachisu hundumaa hojjennu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kan ammoo kan nuti goonu humna keenyaan miti gargaarsa hafuura Waaqayyootiin. Kanaaf akka kanaatti qorannaa keenya gara xumuraatti hin fidna guyyaa har'aa yaadaaf gaaffii yoo jiraate. Akkuma dura isin beeksisaa turre lakkoofsi bilbilaa jira. Barreessuu barbaadan lakkoofsi saanduqa poostaan jira. Karaa sanaatiin nu qunnamtanii qorannaa keenya irratti yaadni dabalataan kan isin barbaadu yoo ta'e yaada keessan dhiyeeffachuu hin dandeessu. Qorannaa keenya guyyaa har'aa asuma irratti yommuu xumurru bakka jirtan hundumaatti ayyaanni araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kanaaf qophiilee sagantaa Hooppi chaanaalii kanneen biroo wajjiniin turtii gaarii isiniin jenna. Asii obboleessi keenyi Malkaamuun kadhannaa nuuf gochuudhaan qorannaa keenya guyyaa har'aa hin goolabnaa jechuudha. Gooftaa keenya, uumaa keenyaaf fayyisaa keenya si galateeffannaa Waaqaaf lafarratti galanni siif haa ta'u. Ameen. Gargaarsaaf kunuunsaa eegumsaa addaa nuuf baay'iftee karaa hundumaatiin waan tokkollee nutti hin hir'isin dubbii keessa qulqulluu kanas akka soorrannuuf maaddii ulfina qabeessa kanarratti waan nu gargaarteef bara baraan si haa galatu. Ameen. Yeroo kana immoo Abbaa jireenya keenya hundumaan dabarsee sitti kennaa nus ta'e dhaggeeffattoota keenya hundumaa nus waan dubbanneen jiraachuu akka dandeenyu dhaggeeffattoonni keenyas kan dhaga'aniin jiraatanii ulfina keessa qulqulluu sanaaf qophaa'uu akka isaan danda'aniif ati isaan gargaari. Ameen. Cubbuutti hunduma keenya qulleessi. Ameen. Ergaa yeroo kana nutti dubbatte hundumaatiin jiraannee samaa'ee dhaallu nu gargaari maqaa Yesuusiin. Ameen. Fayyaa ta'u. Falabdi malkamna adim sarra utujiru wigara budini lalu wakayo wadanuf gadi yomi yudi bisenalu akka abdinuf kenneti garasati nufudata barota lakofsan gamneef gooftaan nu wajjin jiraata.
hafuura sin jajjabeessu sinifaan erga jedheera. Kanaaf yaa saba Waaqayyoo abdii kanaan haa jiraannu. Qormaanni nutti hammaatus amantiin haa jajjabaannu. Yesuusin obsaan haa eegnu. Biyyi keenya addaana miti beekaa darbaa jiraanna. Godaantota nu isa miti lafarraa abdii maal qabna. Adeemsarraa utuu jirru nuyi gara booddeen ilaallu. Waaqayyo waadaa nuuf gale yoomiyyuu deebisee naalu. Akka abdii nuuf kennetti gara isaatti nu fudhata. Baroota lakkoofsan qabneef Gooftaan nu wajjin jiraata. Abboommi kootti jiraadha yoo jaalala koo raawwatu. Sinaan fudhaa gara kootti samiina wajjin jiraatu. Muka jireenyarra nyaatu. Biyyi keenya addaana miti beekaa darbaa jiraanna. Godaantota nu isa miti lafarraa abdii maal qabna. Adeemsarraa utuu jirru nuyi gara booddeen ilaallu. Waaqayyo waadaa nuuf gale yoomiyyuu deebisee naalu. Akka abdii nuuf kennetti gara isaatti nu fudhata.